Harka fuunee maqaa waaqayyootiin akkam jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota sagantaa televezyiinii waldaa qulqullootaa qophii tibbanaa. Qophiin tibbanaa keenya kan bara 2014 jalqabee jira. Baga waaqayyoon bara 2014 bara qulqulluu Maarqoosiin nagaan isin ga'e, nagaanis nu ga'e. Qophiin keenya qophii tibbanaati. Nu wajjin turtuu jechuudha. Kabajamtoota maatii waaqayyoo biyya keessaa fi biyya alaa teessanii qophii keenya qophii tibbana kan bara 2014 jalqabneeti jirra gaatiira deebiidhaan bagattiin singee bara qulqulluu Maarqoosiin jechaati. Qophiin keenya tibbanaan har'a kan irratti xiyyeeffatu qabxiin inni guddaani barri haaraan nu wajjin maalinni kan jedhuu fi qabxiilee gurguddaachi keessatti kaasnaa. Keessummaan keenya akkuma barame Daaqoon Masgabuu Kaffayaaloo ta'a. Isa wajjin hanga xumuraatti egaa wajjin turraa. Qophiin keenya qophii tibbanaati, nu wajjin turtu. Daaqoon Masgabuu baga bara 2014 bara qulqulluu Maarqoosiin nagaan si ga'e. Qophiin keenya qophiin tibbana kan bara 2014 jalqabeeti jira. Torbee tokko lakkoofsisnaa yookaan immoo subaa'ee tokko dabarsine jechuudha bara haaraa keessaati. Qophiin keenya kan irratti xiyyeeffatu akkuma barame barri haaraan kiristaanota nu wajjin maal fakkaata kan jedhuu fi qabxiilee achi keessatti ka'an tibbanaa keenyarraa hordoftoota qophii keenyaatiif kan dhiyeessinu ta'a. Kanaaf gara sumatti dabarraa gara qabxii jalqabaatti yookaan immoo gaafii jalqaba qophii tibbanaa keenyaatiif kan taasifannu. Bara haaraa yeroo jennu egaati bara haaraa jalqabneerra barri 2014 torbee tokko lakkoofsineerra barri kan lakkaa'amu dhala namaatiif kan kennamudha. Maxxansi kun dhala namaatiif kennama. Mee ibsamni bara haaraa dhala namaatiin yeroo ibsamu barri haaraan dhala namaatiin akkamitti ibsama kan jedhu qabxii jalqabaa gaafii keenya jalqabaa tibbanaa keenyarraa taasifannu. Egaa bara haaraa yeroo jennu Waaqayyo Gooftaan fedhee eeyyamee dhalli namaa jireenya isaa keessatti uumamtoonnis jireenya isaanii keessatti wanta lakkaa'amu wanta daangaa qabu jalqabaa fi xumura kan qabu akka qabaatu fedha Waaqayyo waan ta'eef uumamaaf jecha haala itti barri lakkaa'amu uumeera yookaan immoo barri akka lakkaa'amu akka darbu akka dhufu fuulduratti akka deemu fedha Waaqayyo waan ta'eef bara haaraa bara moofaa akka jennee nutis moggaasneetiin yoo amnaga. Egaa lakkoofsa baraatiin akkuma seera uumamaa irratti caqasame samiidhaa gadi warra jiraannuuf mallattoodhaaf akka ta'u guyyaa fi halkan akka addaan baasuuf akkasumas immoo sa'aatii daqiiqaa ji'a waggaa akka jedhe akka addaan baasee deemuuf mallattoodhaaf akka ta'an urjiilee addeessaa fi biiftuu uumee Waaqayyo nu kenneera jechaadha. Bahuuf galuu isaaniitiin dhihuuf bari'uudhaan kan jedhu jechaadha. Biiftuun karaa fodda ishee bahaatiin baatee ooltee fodda dhihaatiin lixxi akka amantaa keenyaatti jechaadha. Qulqulluun Daawitis kanuma kaasa. Kan dubbatu. Egaa Waaqayyo eeyyamee mallattoo nuu kaa'ee kan ittiin bara lakkoofnu jechuudha. Addeessa urjii biiftuu jennee mallattoo ittiin nuti sa'aatiin keenya guyyaan keenya deemee waggaan barri haaraan itti jijjiiramu Waaqayyo nuu kennee jira jechaadha. Egaa kennaa Waaqayyoo kanaan kan lakkaa'ee barri kun haaraadha barri kun moofaadha jedhu samiidhaa gaditti uumamoota jiran keessaa dhala namaati. Dhala namaati. Dhalli namaa bara haaraa moofaa jedheetiniin yeroo ibsu tarii haaraaf moofaa jechuudhaaf lakkoofsa ibsina. Lakkoofsa kan jiru sana ibsina. Yookaan immoo lakkoofsa wal duraa duuba jiran isa duubaa dhiisnee isa fuuldura jiru qabachuu keenya kan agarsiisnudha jechaadha. Kuni lakkoofsaan yeroo ibsamudha. Jireenyaan immoo haallitti dhalli namaa ibsamu jira. Egaa bara tokko bara haaraadha kan taasisu dhala namaa deemsa dhala namaa keessatti oolmaaf bultii dhala namaa keessatti jireenya dhala namaa keessatti hojiin hojjetuun kan ittiin safaramuuf kan ittiin madaalamu ta'a jecha. Barri tokko yeroo jijjiiramu yeroon tokko yeroo jijjiiramu jireenya dhala namaa keessatti gaarummaan hojjennu baricha gaarii fi filatamaa kan taasisu. Yeroo sana sa'aatii sana gaarii fi filatamaa kan taasisu ta'a. Hammeenya yeroo itti hojjennu immoo kan itti bara sana hamaa fi yookaan yeroo sana hamaa fi
yeroo badaa akka ta'etti kan ibsu ta'a jechaadha. Bifa fakkeenya waaqayyootiin uumamne waan ta'eef gaarii hojjechuu isarraatii barachuu. Maaliifi bifa fakkeenya waaqayyootiin uumamuun keenya waaqayyo hojii hojjete uumama uume yeroo jennu hojii hojjete jedhama. Kitaaba qulqulluu jalqaba yeroo dubbisnu waaqayyos jalqaba samii fi lafa uume. Dhiyees bari'ees guyyaa tokko eega jedhee dhumarratti maal jedha? Waaqayyos hojii hojjete hunda ilaalee. Kunoo bareedaa ture, baay'ee miidhagaa ture jedheetiniin kitaabni qulqulluun yeroo dubbatu agarra. Kana jechuun maal jechuudha? Waaqayyo hojii bareedaa, hojii miidhagaa. Hojii isaa keessa mudoon tokko hin jiru. Mudoon qabne hojjeta malee hojii hammeenyaa, hojii badaa akkan hojjenne nu agarsiisa jechuudha. Egaa akkuma kitaaba qulqulluu irratti hubannu Waaqayyo dhala namaa yeroo uumutti uumamtoota kaan garii callisee yaaduudhaan kaan dubbatee haa ta'u jechuudhaan yeroo uumutti dhala namaa garuu adda taasisee filatee koottaa nama akka bifa keenyaatti akka fakkeenya keenyaattis haa uumnu jedhee tokkummaaf sadummaa isaa ibsuudhaan bocee harka isaatiin dhala namaa uume. Fakkaattii fi fakkeenya waaqayyootiin jechuudha. Fakkaattiif fakkeenya waaqayyootiin uumamne hafuura jireenyaa immoo jedhee itti baafate waaqayyoo dhala namaa ol guddisee of fakkeessee kennaa isaa kenneetiif jechaadha. Hafuura jireenyaa itti afurfate jechuun hafuura kansaa sugasaa kabajasaa kenneefi jiraataa barabaraa akka ta'uuf jireenya kenneefi jenneetiin ibsina jechaadha. Eessarra warra kaan haa ta'u jedhee uumama uume dhala namaa garuu haa ta'uu otoo hin taane harka isaatiin uume qabeenya isaa kan ta'e immoo jedhee hafuura isaa kenneefi. Eebba guddaa ta'uu kan agartu. Kuni dhalli namaa jireenya isaa keessatti waaqayyoon fakkaatee fakkaattiidhaan waaqayyoo hojjetu beekumsa isaadhaa kenneen sammuu isaadhaa kenneen yaaduu danda'u waaqayyo isaadhaa kenneen immoo fakkeenya waaqayyoo ta'ee fakkeenya akka jiraatuuf dhalli namaa uumameetiin hin jira. Qabeenya waaqayyoo amalummaadhaan qabu sana dhala namaatiif immoo kennaadhaan kenneera. Qabeenya ofii qabu qofa otoo hin taane waaqayyo ofii isaallee kan dhala namaa fudhateera. Kan isaa nuu kenne kan keenya fudhateera. Kanaaf tawaahidoo yeroo jennu tokkoome yeroo jennu waaqayyo nama ta'e namnis waaqayyo ta'e jenneetiniin kan nuti dubbannu. Keessattuu kakuu haaraa booda dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gadameessa qulqulleettii dubree Maariyaam keessa buluurraa eegalee waaqayyo nama ta'eera namni waaqa ta'eera. Kanaafuu tokkoomnee irra waaqayyo faana tokkummaa uumnee jirra waaqayyo faana. Kanaaf qulqulluun Yohaannis Afeworqi nama jechuun suuraa waaqayyo kan lafarra jiraatudha. Eeyyee. Kanaaf haala kanaan kan jiraannu immoo taanaan barri keenya lakkaa'amus barri gaariidha kan jedhamu gaarummaa nuti hojjenneenidha jechaadha. Kanaaf abbootiin keenya darban yeroo ilaallutti bara isaanii keessatti gaarummaa sa'aatii xiqqoo hojjetanii barri hammeenya isaanii barri hammeenyaa hojjetan barri itti badaa hojjetan hafee bara gaarii sana bara haaraa isaanii ta'e waaqayyo faana jiraatanii darbaniiru jechaadha. Waaqayyo faana araaramanii jireenya isaanii bara bara waaqayyo wajjin taasisuudhaaf addunyaa kanarraa yeroo darbanitti ni agarra jechaadha. Kanaafuu dhala namaatiin yeroo madaalamu barri tokko haaraadha kan jedhamu hojii haaraa, hojii gaarummaa, hojii miidhagaa dhalli namaa hojjetuun kan ibsamudha jennee walumaa galatti goolamuu ni dandeenya. Guddaa galatoomee yaada gaariidha kanatti kaastee dhugaa dubbachuudhaaf eegaati. Bara haaraa 550 soo jiraatte hojii gaarii otoo hin hojjetin baruma dulloomaa keessa jirtaa jechuudha. Hojii gaarummaadha bara haaraa ta'e kan ibsu jechuudha. Mee ibsuma amma kaastee kana gubbaarratti qabxii tokko itti daballuuti. Abbaa falaasamaa kan ta'e bara 1592 dhalatee hanga bara 1686 kan jiraate
abbaa falaasamaa Zara Yaaqoob kan jedhamu jira. Abbaa falaasamaati mooticha Zara Yaaqoob miti. Atsee Yaaqoobis miti. Asii Zara Yaaqoob isa jedhamu mootii sanas miti. Maaliif suni kan jiraate mootichi bara 14 keessadha kan waan ta'eef. Kuni bara 1592 kan jiraatedha. Bara hin komatini barri si'uma mataa keetii ibsama jedhu qaba falaasama isaa keessatti. Mee amma qabxii amma jalqaba kaasti kana bara haaraa nama wajjin gaafa kaasnii fi ibsama abbaan falaasamaa kuni kaase bara hin komatin barri suma mataa keetii kan jedhu maal ibsuu barbaadeeti qabxii tokkoffaa sana wajjin waan walitti firoomuu qaba waan ta'eef maali citiinsaa barri suma mataa keetiin komatiin bara jedha. Egaa falaasama kana yeroo ilaallu Zara Yaaqoob Itoophiyaa nama lammii Itoophiyaa kan turedha. Waa'ee dhuma keenya dhala namaa kan dubbatudha falaasamni kun jenneetiin ilaaluu dandeenya. Egaa gara falaasamaa kanaa yeroo deemnu jalqaba sagalee Waaqayyoo Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela isaa irratti dubbate irraa kan ka'u fakkaata. Maal jedha? Wayinii haaraa qarbata moofaa keessa kan kaa'u jiraayi jedheetiin hin dubbata. Wayiniin haaraa ta'e qarbata moofaa keessa yoo taa'e maal ta'a yoo jenneetiin hin ilaalle. Waraabbii moofaa keessatti. Qarbata yookaan aqomaada isa jedhamu sana jechuun kan gogaa re'ee yookaan hoolaarraa kan hojjetamu ta'eetiin akka itti qabannaadhaaf haala mijatuun maaliif Israa'eloonni yeroo sana wayinii oomishu. Wayinii oomishan sana eega cuunfanii booda wayiniin hammuma taa'e hammuma bilchaachaa deeme umuriin isaa amma dheerachaa deeme mi'aayinni isaa dabalaa deema qorichummaan isaa dabalaa deema waan ta'eef qarbata sanatti naqanii hidhanii kan kaa'an ta'a jechaadha. Egaa wayiniin qarbata keessa kaa'anii yookaan qabannaa sana keessa kaa'anii dhuganii yeroo keessaa fixanitti qarbanni sun garuu inuma taa'a. Yeroo taa'u sana dulloomaa yeroo deemu wayinii dheedhii yookaan wayinii haaraa kan itti dabalan yoo ta'e wayiniin cuunfameeti siin jedheera kan inni mi'a sana keessa seenu. Cuunfameera jechuun immoo dhangala'oo ta'eera jechuudha. Dhangala'oo ta'e taanaan immoo qarbata moofaa keessa yoo taa'e qarbanni sun moofaadha waan ta'eef ni dho'a, ni tarsa'a, ni baqaqa, dulloomeera waan ta'eef. Baachuu hin danda'u. Humni isaa dadhabaa jira. Wayiniin ammuma cimaa deemu meeshaan sun immoo dadhabaa kan deemu waan ta'uuf hin dho'a dhangalaasa. Kanaafuu wayiniin keenya sun fayyuma dhamaane jechaadha. Fayyuma dadhabne malee wayinii sana dhuguu hin dandeenye jechaadha. Nu jalaa dhangala'aa waan ta'eef. Kanaafuu wayinii haaraa oomishte meeshaa haaraa keessa malee meeshaa moofaa keessa hin keessu. Yoo meeshaa moofaa keesse fayyuma dhamaatee si jalaa dhangala'aa waan ta'eef bu'aa hin qabu jedheetiin Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela irratti dubbatee jira. Kun jireenya keenya faana kan wal qabatudha. Barri jijjiiramee barri haaraa dhufeera jenneetiin hin dubbanna. Barri jijjiiramee haaraa dhufe kun fakkeenya wayiniitiin yoo fudhanne nuti bara sana wajjin jijjiiramne haaraa hin taane taanaan yaada haaraa hin qabanne taanaan ilaalcha haaraa hin qabanne taanaan ilaalchi keenya akka uumama keenya sanaa jalqabaa gara ijoollummaatti kan nun deebisne taanaan gara fakkeenyummaa waaqayyootti nun deebisne taanaan gara amala waaqayyoo qabachuutti nu hin deebisne taanaan baruma keenya isa darbe keessa isa moofaa keessa jirra jechaadha. Kana jechuun immoo maal? Jireenyi keenya foon keenyi kun akkuma qarbata moofaa sana dulloomee kan jiru yoo ta'u bara haaraa kana kan baachuu hin dandeenye jechaadha. Bu'aa qabeessa miti. Waaqayyo takkaa dubbateeraati, takkaa taasiseeraati. Sagaleen isaa fedhi isaa duubatti hin deebi'u waan ta'eef, gochi isaa mudoo hin qabu waan ta'eef, kan Waaqayyo gaabbisiisu tokko illee hin jiru waan ta'eef barri gara fuulduraatti akka lakkaawwame ni deema. Maaliif? Addunyaa kana yeroo uumutti Waaqayyo han inni beekeen guyyaa inni beekeen sa'aatii inni beekeen daqiiqaa inni beekeen maayikiroo sakandii inni beekeen addunyaan kun akka dabartu fedha Waaqayyoo ta'ee jira. Kanaafuu nuti hin beeknu guyyaa isaaf sa'aatii isaa yeroo isaa malee
addunyaan kun akka dabartu waaqayyo nutti himee jira. Guyyaa ishii sa'aatii ishii hin beektanii jedheetiin garuu nutti hin himne. Maaliif? Tokkooni dhuma umurii keenyaallee yoo beekne tokkooni abdii kutan namoonni abdii kutatu waan ta'eef. Tokkoon immoo sa'aatii qabna, sa'aatiin keenya dheeraadha, yeroon keenya dheeraadha, waggaa dheeraa nu hafe akka jedhame cubbuu irratti cubbuu dabalaa akka hin deemneef. Moofaa akka hin deemneef. Hojii hammeenyummaa, hojii arfaa hojjechaa akka hin deemneef. Maaliif hoo jenne seera uumamaa keessatti yeroo ilaallu bara Noah seenaa tokko ni agarra. Maal jedhe? Waaqayyo dhalli namaa badii lafarratti balleesseen ijoolleen ergamootaa fi ijoolleen namaa gaa'ila raawwataniin, gaa'ila seeraan alaa raawwataniin ijoollee ergamootaa kan jedhaman ijoollee seet kan ta'an kan qulqullummaadhaan jiraatan yoo ta'u, dhala namaa kan jedhaman immoo ijoollee qa'een kan cubbuudhaan jiraatan turanii. Sababa kanaatiin Waaqayyo hanga uumama uumuu isaatti gaabbee jedhamee kitaaba irratti barreeffamutti. Waaqayyo amalummaa isaatiin gaabbii qabaateen miti. Kan Waaqayyo hojjete mudoo qabaateen miti. Waaqayyo kuni akka dhufu dura waan hin beekneef miti. Inni hunda beekaadha. Hojiinsaa mudoo hin qabu. Waaqayyo biratti gaabbiin hin jiru. Garuu dhalli namaa hangam cubbuu harfaa akka hojjete kan agarsiisudha. Sababa kanaatiif bishaan jalaa burqisiisee irraa gadi roobsee dhala namaa balleessuudhaaf yeroo jedhetti Noohiin garuu ajaja tokko hojjeteetiin nama qajeelaa waan ta'eef sii fi dhalli kee uumamni sababa keetiin akka hafaniif doonii hojjedhu jedhee doonii hojjechuu yeroo eegalutti Noah isa gaafatanii turan. Maal goota? Kunoo Waaqayyo doonii hojjedhu naan jedhee bishaan badiisaa nan roobsa, lafaa bishaan hin burqa, olii gadi rooba, dhalli namaa hin bada jedhee Waaqayyo natti ajajeera. Hammamitti bada siin jedhe waggaa 120 jedheetiin dubbatee ture. Sababni baduuf immoo badii namoonni hojjetan bara isaaniitti hin haaromne waan ta'aniif baroonni baran yeroo dhufu. Akkas ta'a yeroo jedhoon maal jedhaniin ati dulloomaadha jaarsa hojjechuu waan daddaftee hojjechuu hin dandeenyeef jabaadhu hojjedhu. Nuti garuu waggaa 100 utaallee cubbuu keenya hojjennee sirbinee dhugnee sagaagallee kan ajjeesnu ajjeesnee lubbuu balleessinee waggaa 100 eega xumurree booda ishee haftetti hojjennee si wajjiniin fayyina arganna jedhanii dubbatan. Dhumni bara sanaa beekamuu isaatiin dhalli namaa hangasitti cubbuun hojjedha jedhee deemuudhaaf isaaf sababa ta'ee jira jecha. Zamana Asrash Michiu jedhama miti ol fageessii rukutii jedhamee amma bishaan badii. Amma bishaan badiinsaa yeroo roobutti isaan ammallee yeroon ganaadha jedhanii dhiichisaa turani. Bishaan roobaa jira be. Roobni kan isaan balleessu roobaa jira. Argaa jiru. Iji isaanii argaa jira. Dhumarratti maal jedhan yeroo morma bira ga'u akkaataa itti harka isaanii waliin rukutanii sirban dhabnaan hiixadhuu sirbii. Hiixadhuu sirbii, hiixadhuu rukutii jedhaniitiin hanga dubbachuutti gahanii jiru jechaadha. Kuni moofa'anii jiraachuu jedhameetiin. Ofirratti baruu dadhabuu hammeenyaa fi dhugaadhaan. Ilaallabe nu bira hin geenye jennee kan teenyu baay'ee jira. Amma naannoo keenyatti waraana ni agarra. Addunyaa irratti badii dhufaa jiru ni agarra. Kaabaan, kibbaan, bahaan, dhihaan dhalli namaa badii irratti badii. Balleessaa irratti balleessaa, cubbuu irratti cubbuu, ajjeechaa irratti ajjeechaa raawwachaa jira. Nuti garuu ammallee maal jechaa jirra teenye lakki nu bira hin geenye. Godina sasanadha malee godina keenyi nagaadha. Naannoo kana malee naannoon inni kun immoo nagaadha. Ganda kana malee gandi keenyi nagaadha. Magaala kana malee magaalaan keenyi nagaadha. Beelli dhufeera. Hambeelahee ollaa keenya malee nu miti. Kan beelahee yookaan godina kana yookaan naannoo kana yookaan saba kana yookaan hordoftoota amantaa kanaati akka jenne nu bira hin geenye jenneetiniin ollaa keenyatti wanta raawwachaa jiru roobaa jiru jechaadha. Rooba badii dhala namaa balleessuudhaaf roobaa jiru akkuma isaan sirbaa akkuma isaan yeroo inni roobaa dhufu sirbaa jiran ganaadha jedhanii hin geenye jedhanii nu bira hin geenye jilba keenya bira gahe malee mudhii keenya bira hin geenye. Yeroo mudhii gahu immoo mudhii keenya bira gahe malee morma keenya bira hin geenye. Yeroo morma bira gahu immoo morma keenya bira gahe malee mataa keenya bira hin dabarre
hin geenye funyaan keenya afaan keenya nu ukkaamsine bishaan kun jedhanii sirbaa turanii. Kun nuti sirba akkasii sirbaa jirra amma nu bira hin geenye. Beelli beelaamaa jiru nu bira hin geenye. Dhukaasni dhukaa jiru nu bira hin geenye. Waraanni gaggeeffamaa jiru nu bira hin geenye akka jenne cubbuu irratti cubbuu dabalaa gara waaqayyootti deebi'uu dhiisnee boohuu dhiisnee gaabbii galuu dhiisnee jireenya keenya haaromsachuu dhiisnee waggaa 120 nafnee akkuma jedhanii jarri eegan sana itoo eegnuuti. Dulloomnee moofofnee itoo eegaa jirruuti badiin kan nurra qaqqabu ta'a jechaadha. Kanaafuu akka kana hin taaneef barrisumadha jedhee falaasamichi yeroo dubbatu. Bara abbootii irraa yoo laalle abbootiin gaarii hojjetan barri isaanii gaarii ta'ee jira. Badii addunyaa kanarratti badii kiristaanummaa balleessuu irratti dhufe irratti bara wareegamtootaa inni kaasnama fakkeenyaaf bara. Lakkoofsa ta'ee jira. Barri wareegamtoota har'as jira bee. Har'as jira. Har'as wareegamaa kan jiran jiru. Garuu barri sun kan yaaddatamu ciminni kiristaanotaa baay'ee cimaa kan ta'e jireenyi isaan waaqa isaanii wajjin qaban kan haarome kan guyyaa guyyaadhaan waaqayyo wajjin dubbii qaban kan waaqayyo isaan irra bulee dinqii isaa hojjetu waan akka qulqulluu Georgis Faakkobe si'a meeqa si'a 7 du'ee si'a deebi'ee akka ka'e isaan ajjeesne jedhanii lafee isaa hunda daakanii bittinsanii qilleensi walitti sassaabee ka'ee kunoo maqaa waaqa kootiin ka'ee jira jedhee fuuldura isaanii hanga dhaabbatutti hanga mootota sana fuuldura Duudiyaanoos fuuldura dhaabbatutti kan cime qulqulluu Georgis qulqullummaan isaanii jireenya isaaniitiin waaqayyo fakkaatanii waan turaniif ciminni isaanii kiristaanota biratti hanga addunyaan kun dabartutti kan dubbatamaa jiraatudha jechuudha. Barri isaanis bara wareegamtootaa jedhamee kan barreeffame kanaafidha jechuudha. Kanaafuu barri yeroo ka'utti Duudiyaanoos fa'aa bara sana hammeenyummaadhaan kaasanis qulqulluu Georgis fa'aa immoo dhiiga isaaniitiin kiristaanummaa facaasaa turan akka baay'ee biqiluuf akka baay'atee deemuuf akka addunyaan kun dhiiga isaaniitiin dhiigni wareegamtoota firee kiristaanummaati jedhamee akkuma dubbatame. Dhugaadha bara sana keessatti bara wareegamaan Georgis moota sana fuuldura dhaabbatee kiristaanummaa gidiraa sana wajjin fudhatee Kiristoosin ibsaa turetti naannoo nama miiliyoona 47tu wareegameedha. Baay'een isaanii warroota ormaati warra amantaa hin qabne maaliif waaqa qulqulluu Georgisitti amanneerra jedhaniiti dabarsanii of kennu ture. Miiliyoona 47 gara kiristaanummaatti gara waaqayyootti kan geesse barri kan ittiin galmeeffame dhuguma bara isaatiin maaliif Duudiyaanoos hin galmeeffamne Diyooqilxiyaanos hin galmeeffamne bara Georgisiin garuu bara wareegamaa jedhamee gala. Badebe ani isaan ikkootti amanaa turan ani Duudiyaanoos fa'aa Diyooqilxiyaanos fa'aa mootonni yeroo sana kiristaanota ajjeesaa turan kan itti waaqeffatan amma badee jira. Amma badee jira. Garuu kan bakka itti qulqulluu Phexros fa'aa qulqulluu Phaawulos fa'aa wareegaman garuu ammallee bakka qulqulluu jedhamee jira. Ammallee qulqullichi Phexros yeroo kiristaanonni ati wareegamuu mannaa nuu turi jedhanii yeroo baasaniitiin deemetti Kiristoos dhufee ani fannisamuufan dhufa jedhee kan itti mul'ate sana bakka Kiristoos ejjete sana akka bakka qulqulluu jedhamee addunyaarraati bakki sun irraa su gargachuudhaaf bakka sana kiristaanonni bakka itti deeman ta'eera. Kan Duudiyaanoos fa'aa waaqeffachaa turan garuu maqaa waamichi maqaasaa badee jira. Hammeenya irratti kan hundaa'e waan ta'eef jechaadha. Kanaafuu jireenyi keenya kamidhaa kan jennu of beekuu of deebinee ilaaluu qabna. Nuti eenyudha? Duudiyaanoos immoo Georgisidha. Hordoftoota Duudiyaanoos immoo hordoftoota Georgisidha. Ni ajjeesna moo ni duuna? Kaayyoon keenya saba ta'e amantaa ta'e balleessuudhaaf karoorfannee Waaqayyo wajjin wal lolaa jirra moo? Waaqayyo wajjin tokko taanee Waaqayyo wajjin wal fakkaannee jireenya keenyaan qulqullummaa keenyaan oolmaa bultii keenyaan
waaqayyoon fakkaanni akka Kiristoos fannoo isaa baachuudhaaf qophaa'aa jirra kan jedhu adda baasuun nu gubbaa jiraata. Bara haaraa kanatti. Kanaafuu bara kan tolfatu sinidha kan jedhe yoo hammeenya hojjenne waaqayyo maal jedha? Waaqayyo addeessas urjiis biiftuus aduus jechaadha. Kan baasu cubbamaadhaafis qulqulluudhaafis. Rooba isaa kan roobsu qulqulluudhaafis cubbamaadhaafis. Waaqayyo gaarummaa isaatiin hunda keenya baatee jira. Nuti garuu akkamiinidha hojjennaa? Bara keenya gaarii taasisuudhaaf adeemsa keenya waaqayyo faana deemsisnamoo yookaan bara hammeenyaa taasisuudhaaf deemaa jirra. Barri kee kan tolfatu siidha kan jedhamu kanaafidha. Yoo gara waaqayyootti deebite tolee hojjettan yoo ajajamtan maal nyaattudha? Eebba lafa kanaa ni nyaattu. Miti kan samii isa sin eeggatu miti isa lafaa kanayyuu. Isa hafu kanayyuu maaliif adeemsa keenya waaqayyo faana taasisnaan waaqayyo nu wajjin jiraatii yeroo marallee nu eega. Waaqayyo hirkoo kooti jedhee akka qulqullichi hirkoo nuu ta'a, da'oo nuu ta'a, bobaasaa jala nu kaahee hammeenyarraa nu hambisa. Hamaa nutti dhuferraa nu baraara. Balaa nutti dhuferraa nu baraara. Xiyyoo laattaaf mallattoo laattaaf xiyyoo sana jala akka ba'aniif warra sodaatan. Warra jedheetiniin akkuma dubbate jechaadha. Kanaafuu hirkoo keenya akka ta'uuf waaqayyo adeemsa keenya haaromsinee waaqayyo faana araaramnee deemuu qaba. Yoo kana ta'e eebba lafa kanaa ni nyaanna. Yoo kana hin taane maal ta'a? Barri keenya hamaa ta'a. Barri koo gabaabduudha. Isheenis illee kan rakkoon itti baay'ate taatee akka hin dabarreef adeemsa keenya waaqayyo faana deemsisuu qabna. Kanaaf bara keessatti toshataa kan jedhu situu aduu baasee dhiisaa. Situ halkaniif guyyaa addaan qoqqooda jechuu ta'uu hin taane situ hojii gaarummaa hojjetteen waaqayyo faana araaramtee waaqayyo fakkaattee kabaja argattee jiraatta. Hojii hammeenyummaa hojjetteen immoo daabiloos wajjin dhaabattee dukkana uffattee hammeenyummaadhaan dabarta. Boodarras gadadoo bara baraa boo'icha bara baraa keessa seentaa. Jechuudhaaf jechaadha. Kanaafuu yeroo keenya kan tolfatu unuunidha. Unuma harka keenya irra jira jechuudha. Mee kanumatti dabaliiti barri waggaa sadii rakkina keessa jirti Itoophiyaan jiraatteedhani amma namoonni tokko yaada kennu. Bara 2015tti baricha haaraa ta'a mootiin Teediroos jedhamuun dhufa akkas taana raajiin dubbatamee jira abbootii gadaamota baraa keessa jiran jedhamee dubbatama. Yoo nuti hojii gaarii hojjechuu baanne barri dhufu kan 2015tti haaraa jedhame sunis maaltu dhufuu danda'a yoo nuti jiraachuu baanne kan jedhu meechirratti waan itti dabaltu. Asirratti namoonni baay'een hawwan qabu. Burjaajii kana keessa jiru waan ta'eef jechuudha. Kuni hawwii nama dhuunfaati. Maaliif waaqayyo abbaa dhiifamaati. Nanawee balleessuuf jedhe boo'icha guyyaa 3 hambiseera. Hizqiyaasiin du'atti deema ni duuta malee hin fayyitu jedhee raajii itti erge boo'icha daqiiqaa 10 hin guunneen fayyina argatee umurii isaa irratti waggaa 15 dabaleeraaf. Kanaafuu boo'icha fi jireenya nuti gara waaqayyoo faana jiraannudha malee kan nu murteessu. Gaarummaa hojjennuu fi gaabbiidhaan gara waaqayyootti boohuudha malee kan yeroo ciniinsuu keenya yeroo rakkinaa keenya dheeressuuf gabaabsu namoota dhuunfaa miti. Sirumaa akka mana kiristaanaatti ni dhufaa kan jettee manni kiristaanaa eegdu gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoosidha. Mootiin abaluu jedhamu ni dhufa jettee eegdee hin beektu. Hin eegdus barumsa akkanaas hin qabdu manni kiristaanaa. Nuti kan abdii godhannu tokkoon du'aa ka'uu dhala namaa abdii godhanna. Dhufaatii gooftaa immoo addunyaa kana dabarsuudhaaf. Keessattuu kiristaanota nuti warra maqaa isaatiin jiraanne, warra maqaa isaatiin fannoo isaa irratti hirmaanne, fannoo isaa baannee guyyaa guyyaadhaan gidiraa argaa jiraanne, gaarummaadhaan, qulqullummaadhaan, gaabbiidhaan gara waaqayyootti warra deebineef harka mirga isaa nu dhaaba. Mootummaa isaa bara baraa nu dhaalchisa jennee dhufaatii isaa eegna. Malee mootii biyya lafaa nuti Yihudoota miti bee kan Yihudoota turanii kan dhufee harka mootummaa Roomaa jalaatii Masii kan jedhamu dhufee nu baasa jedhanii kan eegaa turan Yihudoota warra amannedha.
warra Kiristoosiin kaadan kadhannaa keenya yeroo hundaa irratti kobe fannoo gooftaa illee yeroo waamnutti Yihudoonni ni kaadu ni ganu nuti garuu ni amanna warri amanne immoo ittiin ni fayyina fayyineerras jenneetiniin kan dubbannu kanadha. Isaan Kiristoosiin kan dabarsanii kan fannisan ati bee yaa Kiristoos mootii keenya ta'iiti dursaa keenya ta'iiti loltuu gaggeessaa loltuu keenya ta'iiti gita bittaa mootummaa Roomaa jalaatii bilisa nu baasi jedhanii gaaffii dhiyeessaniiru ture bee. Jireenya addunyaa lafaa kan kuni Yihudummaadha. Kana eeguun jireenya addunyaa kanaatiif dhufee kan bilisa nu baasu mootiin abalu jedhamu ni dhufa jedhanii eeguun Yihudummaadha. Malee barumsa mana kiristaanaa miti. Dhugaadhaan qabdu bartee akkana mana kiristaanaa. Yoo nuti gaabbii galle yoo nuti Waaqayyotti boonye dhugummatti Waaqayyo gooftaan uummata Nanawwee guyya 3 fayyise. Sababni nu fayyisneef hin jiru. Caalattuu Musaan bara kakuu moofaa keessadha bara Waaqayyoof namni araara hin qabne. Bara kana Kiristoos dhiigaan baratti dhiqee bara araaraa jenneetiniin kan dubbannudha. Kanaafuu yoo nuti Waaqayyotti boonye yeroon dhiphina keenyaa ni gabaabbata. Yoo nuti hammeenyummaa keenyarra hojii hamaa hojjennurra dhala namaa dhiiga dhangalaasnurra hin deebine ta'e bara 2015 miti bara 2025 bara 2050 bara 30 fayyina argata. Hammeenyi caalama dhufa malee. Beekamsi caalama dhufa malee. Kanaafuu waanta harka keenyarra jiru Waaqayyotti boohu. Qabannee murteessuu kan danda'u nuyiidha jechuudha. Kanaafuu haala kanaan deemama malee mootummaan mootiin Teewodiroos jedhamu kan dhufu manni kiristaanaa kan eegdu hin jiru. Midhaan daaloon nyaanni qopheeffadhaa soo gidda bitadhaa akkas godhaa amma sanatti qurbaana dhiisaa jedhan. Odeeffannoon bifa kanaan tamsa'aa jiru baay'ee jira. Fakkeenyaaf mootichi yeroo dhufutti waraqaa eenyummaa qabattanii warri argamtan miseensa mootichaa taatanii ni jiraattu jedhanii waraqaa eenyummaa kan qarshii guddaa akka kaffalchiisan waraqaa eenyummaa mooticha Teewodiroos jedhanii kan kennaa jiran akka jiran odeeffannoo dhageenye jira. Dhagaa jirra amma akkasuma gadi buutee gara sulultaa gara maal kanatu bakka baay'ee sandaaf maaltu deemteeti namoonni baay'ee mana kiristaanaa keessaa ba'aa jiru jedhanii abbootii fi amantoonni iyyaa jiran. Odeeffannoo kana dhageenye namni turan ba'aa jiru jedhamee. Bilbilanii namoonni odeeffannoo nuu kennanii irra jiru. Mana kiristaanaa kana malee kanatti dhaqxanii kadhatiina qeesii abaluu malee qeesiin maaliin hin jiru kan jedhaniitiniin namoota dogongorsuudhaaf deeman bara isaaniitti kan fayyadamu hordoftoota Teewodiroos jedhanii jireenya lafa kanaa isaanii mijeessuudhaaf namoota mooqsanii namoota dogongorsanii namoota goyyomsanii qarshii isaanii qabeenya isaanii saamuudhaaf sochii akkanaa kan hojjetan diina ta'anii mana kiristaanaa keessaa kiristaanota baasuudhaaf sochii akkanaa kan hojjetan baay'een isaanii akka jiraatan odeeffannoo dhageenye jirra. Waggaa haaraa kanatti garuu hordoftoota kanaa ta'uu nurraa ni eegamu. Kan nuti eegnu uumaa keenya, qoricha keenya, gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan dhalate, kan samiirraa bu'e, kan dhalate, kan du'ee du'aa ka'e, kan ol ba'e lammatanii dhufa jennee kan eegnu isa qofadha akka kiristaanotaatti waan ta'eef mootiin abalu jedhamu dhufaa jedhanii eegurra Waaqayyo guyyaan itti dhufu hin beekamu. Guyyaan waamicha keenyaa yoom akka ta'e hin beekamu hin beeknu jennee gaabbii gallee qophoofne eeguun nurra jiraata jechaadha. Kan nuti qophoofne eegnu mooticha Teewodiroos itoo hin taane mooticha samiif lafaa kan ta'e gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos ta'uu qaba. Kan nuti qophoofne eeguu qabnu du'a guyyaa dhufee nu fudhatu hin beekne sana yeroo nu fudhatutti harka diinaa keessa akka hin bulleef gaabbii gallee fooniif dhiiga Kiristoos fudhannee eeguu qabna malee mootii lafa kanaa nuti eegnu hin jiru jechaadha. Kanaaf barrii anumaaf si'i jechuudha. Kanaafuu mootiin lafa kanaa nuti eegnu hin jiru. Kan nuti eegnu gaarummaadha. Kan nuti eeggachuu qabnu cubbuu hojjechuurraa of eegnee tokkummaa keenya eegnee biyya keenyas amantaa keenyas saba keenyas dhala namaa hunda mirga isaa kabachiisnee jiraachuudhaaf qophaa'utu nu gubbaa jiraata jechuudha.
Guddaa galatoomii Daaqon Mazgabuu yaada gaarii kaastee dhugaa qalbeeffannaa guddaadhaaf kan ta'udha nama hubachuu danda'uu fi kan dhaga'u haa dhaga'u kan jedhamu kana baraaratti nama haaraa ta'uudhaaf egaati of qopheessuun ofii keenya deebinee of ilaaluu qabna malee bara kumachuun qabnu barri numaadha dhuguma waan gaarii kaastee mee gara qabxii taanutti kaasne sa'aatii keenyas deema waan jiruuf gabaabsatii dhufna akka ortodoksii tokkotti egaati amma dhimmoota makaasaa dhufne kanarraati akka ortodoksii tokkotti bara isa darbeerraati maal barachuu qabna akka lammii Itoophiyaa tokkotti yoo caalattoomee akka ortodoksiitti dhaabbannee gaafa laallu rakkoowwan bara darban nu mudatan bara darbe bara 2013 isaan dura keessattuu bara 2013 keessa waan ta'e yaadanna kiristaanota ortodoksii ta'an gubbaarratti rakkoon akka gidiraa iyyoo fakkaatu tokko to caamiin dhumiin tokko kan biraatti dabalamu tokko kan itti naanna'u ta'e arginee jirraati otooti kana hojjennee raanne bara darbeerraati hinafna turreeyyum rakkoo sana miidhaa sana hinafna turreeyyu jennee kan itti gaabbinu qabna isarraa immoo bara kanatti maal baranna kuni deebii akkan dhufne kan jedhu keessatti akkamitti deebi'uu qabna bara darbeerraa maal barachuu qabna seenaa ta'eera moo bara darbeera seenaa ta'eera seenaan mataan isaa maali seenarraa maal barannaa seenaa hoo akkamitti beekuu qabna maal dubbisne eenyurraas dhaga'uu qabna kan jedhu bakka tokkotti cuunfitee qabxii kana sadeen akkanaa kaastuu Tole, egaa isa dhumaarraa gara fuulduraatti hin deema. Seenaarraa maal baranna kan jedhu. Egaa seenaarraa wanti barannu baay'eetu jira. Baay'ee kaasuu dandeenya sa'aatiin keenya ni gabaabbata malee. Seenaan ofiisaa wanta darbedha. Wanta darbedha. Maal kan jedhamu kan darbe tokko faayidaansaa barumsa qofadha malee kan biraa miti. Kanaafuu bara darbeef mana ijaaranii ganna darbeef mana ijaaranii jedhama gabaa darbee nagadanii ganna darbeef immoo mana ijaaranii mana najjeeranii ganna darbeerraa garuu dhimpisa mana rakkina gadadoo darbeerraa akka deebi'ee hin dhufne ganni deebi'ee akka dhufu waan beekamuuf Waaqayyo deddeebisee ji'oota adda addaa jijjiiree dhufa garuu waqtiin inuma dhufa deebi'ee bonnis bonuma ta'ee dhufa gannis ganna ta'ee dhufa birraan birraa ta'ee dhufa arfaasaan arfaasaa ta'ee dhufa waan ta'eef ganna darbeef itoon taane isa dhufuuf hidhamanni kan ijaaramu jedhaniitiin hin dubbatu kun seenaadha inni darbe seenaa ta'eera seenaa darbeerraa maal baranna gadadoon irra gaheerraa gadadoon dabalataa kan geenye gaarii dabarsinerraa gaariin dabarsine sun ammas deebi'ee akka itti fufu taasisuu kan irraa barannudha seenaan jechaadha. Kana faana wal qabsiisnee baroota darban keessa bara darbee itoo hin taane baroota darban jennee keessattuu waggaa 3-4 darban keessatti akka hordoftoota amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti akka lammii Itoophiyaattis wantoonni nurra ga'an lakkaawamanii dhumuu kan hin dandeenyedha. Kan qindii waggaa dheeraa qabu bifa fakkaatuun seenaa darbe keessatti haala kam itoo duubatti deebinee ilaalla ta'ee seenaa haalatti hubannudha. Kiristaanummaan Afrikaa kaabaa keessaa baha giddu galeessaa keessaa hanga baha fagootti tamsa'ee babal'atee ture. Kiristaanummaan Afrikaa kaabaa keessatti giddugala burqaa kiristaanummaa ta'ee ture. Kiristaanummaan baha gidduu keessatti keessattuu naannoo Sooriyaa fi kanneen fakkaatan keessatti giddugala barumsaa giddugala falaasamaa ta'ee ture. Giddugala hayyoota mana kiristaanaa. Kiristaanummaan Gibxi keessatti Misira keessatti mana barumsaa addunyaarraa tokkoffaa ta'ee ture. Akkamiin badii jennee yeroo seenaa duubatti ilaallee deemnu haala waggaa 3 darban kana keessa kiristaanummaa Itoophiyaa keessa jiru irratti ta'ee bifa fakkaatuun yeroo darban ni agarra. Kallattii garagaraatiin ajjeechaadhaan lafa jireenya isaanii buqqisuudhaan gibira humnaa ol irra buusuudhaan hojiilee daldalaa fi kanneen fakkaatan keessaa buqqisuudhaan yaa'ii hawaasa tokkummaa hawaasa keessa baasuudhaan yaa'ii
iddirii keessaa baasuudhaan adda qooduudhaan jechaadha. Adda qooduudhaan faayidaalee argamuu qaban keessattuu faayidaa ikonomii keessaa immoo gama mootummaatiin kan kennamuun ala taasisuudhaan jizyaa kan jedhamu akka kaffalan taasisuudhaan keessattuu kiristaana waan ta'eef qofa gibira akka kaffalu sababa amantaa isaatiif gibira akka kaffalu taasisuudhaan namoonni gidiraa kana ba'aa dadhabuudhaan amantii isaanii akka jijjiirratan taasisuudhaan warroota amantaa isaanii immoo hin jijjiirru jedhanii gidiraa kana baataniitiin dhama'an ajjeesuudhaan duguganii kiristaanummaa haala kanaan naannoo Arabaarraa, baha giddu galeessaarraa, Afrikaa kaabaarraa haala kanaan yeroo balleessan ni agarra jechaadha. Haala wal fakkaatuun Itoophiyaa keessattuu waggoota darban kana keessa naannoolee kanneen akka Oromiyaa, Kibbaa, naannoo Sumaalee, naannoo Beenishaangul Gumuz jenneetiin waamnu keessatti haala adda ta'een haala kiristaanummaa irratti xiyyeeffate fakkaatuun gochaaleen suukkanneessaan akkasii yeroo raawwataman waggoota sadan darban kana keessatti raawwataman turan. Ammas raawwatamaa jiru. Haala wal fakkaatuun immoo waraana kaabaa faana wal qabatee kiristaanummaa fi manneen kiristaanaa irratti bifa xiyyeeffate fakkaatuun ammas manneen kiristaanaa akka qabdiitti qabatamanii qabeenyi isaanii akka saamame hambaaleen kabajamoo ta'an yeroo barbadaa'an ni agarrachaadha. Kuni baay'ee kan nama gaddisiisu jireenya bara darbees baroota darban keessas akka mana kiristaanaatti akka ortodoksotaatti kan dabarsinedha. Akka lammii Itoophiyaattis waggoota darban keessatti sababa garagaraatiin lammiileen bakka garagaraatii akka buqqaan, akka ajjeefaman, akka saamaman haala nageenyi dhabame boora'e jedhamuun dabarsuun keenya ni beekama. Kuni waggoota sadaniif kanneen fakkaatan keessatti haala gidiraa uummanni Itoophiyaa dabarse kan agarsiisudha jechaadha. Itoo maal goonee gidiraan kun nurra hin ga'u ture jenneetiin yeroo ilaallu tokkoffaa akka lammiitti kan daangaa Itoophiyaa keessa jiraatu, kan lammummaa Itoophiyaa qabu, kan haadha Itoophiyaa fi abbaa Itoophiyaa irraa dhalate hunduu dhala namaati jenneetoo yaanni irra ta'ee qaama kamirraayyuu qaama siyaasaa isaa jennu, qaamota aktiivistoota isaa jennu, bulchaa isaa jennu, namoota dhuunfaa isaa jennu, abbootii amantaa isaa jennu, namni kamuu dhalli namaa hundi dhala namaa waan ta'eef kabajamuu qaba. Mirgi namummaa isaa, mirgi Waaqayyo isaadhaa kenne nama taasisee uumeera Waaqayyo. Harka lama, miira lama akka qabaatu, akka socho'u, akka yaadu, ija akka qabaatu, funyaan akka qabaatu, gurra akka qabaatu, nama akka ta'u Waaqayyo fedhee uumee akka dhalatu taasiseera. Haadhaaf abbaa isaarraa fooniif lubbuu fudhatee akka dhalatu Waaqayyo eeyyameera. Namni haala kanaan eeyyame kun namadha jennee namummaa isaa ta'uu kabajni irra ta'e afaan koo hin dubbatu, gosa koo miti, amantaan hordofu hin hordofu, kanaafuu baduu qaba namni kun jennee itoo hin qoonne ta'e badiin kun nurra hin ga'u ture silaa. Maaliif? Numatu wal qoode waan ta'eef afaaniin, gosaan, sabaan wal daangessinee kan wal qoonnee wal ajjeesaa turre, kan wal buqqisaa turre unumadha waan ta'eef lammii Itoophiyaati waan ta'eef hunduu jechaadha. Itoo kana hin taasisne ta'eetii itoo dhala namaati Waaqayyootu uume, uumaa Waaqayyooti jedhee hunduu walii kabajeera ta'ee kun hin dhufu ture. Nama ta'uu keenya irratti dhaabbanni jiraanii dhugaadha. Maqaan namaa namadha jedha hayyuun tokko. Maqaan namaa ati Tolasaa yookaan immoo Amaara keessaati eenyudha jettee yookaan Musliima keessaati Umar jettee otoo hin ta'in
maqaan namaa namadhaam jedha. Achi soo dhaqxe nama jettaa, soo dhaqxe nama jettaa. Maqaatiin adda baastii waamtuun ebeeloo kennitee gosaam gaafa qoqqooddu waamta malee maqaan namaa silaatiin namadha dhumati jedhe. Eenyu jedhame koo nama jedhama. Nama yeroo jennu immoo kan fakkeenya waaqayyootiin uumame jenneetiniin kan yaannu yoo ta'eeti kuni hundi nurraan qaqqabu ture tokkoffaa kana akka lammiitticha. Lammata haalan dura jedheen gidiraaleen biyya keenya keessatti waggoota darban keessa raawwate irra jireessaan ortodoksota irratti kan xiyyeeffate bifa fakkaatu raawwatamee jira. Dhugaadha kun waan ortodoksii taaniif miti kanaas dhimma kana dhugaan jiru waan mul'ateef malee. Kanarraa kan ka'e itoo maal taasisnee irra ta'e jennee yeroo ilaallu akka ortodoksotaatti tokkummaa keenya itoo cimsannee irra ta'e itoo qindoofnee irra ta'e ati yeroo miidhamtu Daaqon Mulugeetaan sababa sanyii kanarraa dhalatee fi itoo hin jenne ta'e Daaqon Mulugeetaan amantaan isaa Ortodoks Tawaahidoodha. Anis Ortodoks Tawaahidoodha. Inni ajjeefame taanaan anis ajjeefamuu kooti. Inni buqqa'e taanaan anis buqqa'uu kooti. Inni miidhame taanaan anis miidhamuu kooti. Jennee tooraan yaanne irra ta'e itoo aniifati tokkummaa keenya cimsinee irra ta'e silaa diinni adda qoqqoodee haala hamma jiru haala amma taasifameen tokkoon tokkoon hin ajjeefamu ture. Dabareenni darbeen duratti hin deddeebi'u ture. Wal cimsina ture. Tokko taana ture. Dhaabbanna ture. Yeroo dhaabbannu unu qofa miti bee ortodoksota qofa miti yeroo dhaabbannu yeroo ortodoksiin cimu ortodoksii qofa miti bee kan dhaabbatu. Inni ajjeesuu dhufu sunis ajjeecharraa of qusata. Balaa adabbii dhufurraa of eeggata. Yoo adabamuu baates dheekkamsa waaqayyoo irraa dhufu. Sammuu faana wal lolaa jira bee namni. Dhugaadha. Waaqayyoo irraa dheekkamsi dhufu waaqa kan waaqayyoo fidudha. Namni kun har'a ajjeechaa raawwatee badii balleessee rafeen bulu sammuun isa gaafata. Nagaasa dhowwa dhuguma. Nageenya argachee hin jiraatu. Kanaaf ammaaf amma dhiiga dhangalaasa. Yeroo balleessu siin ajjeesee bee siin balleessee yeroo anaan argu isa si ajjeesetu itti mul'ata. Kanaafuu anaanis balleessee ortodoksii kan jedhamu arguuf dhagahuu irraati yoon bilisa ta'e nageenya argadha waan jedhee yaadu ammas ajjeechaa deema. Kanaafuu itoo cimnee dhaabbanne irra ta'e namni kun ajjeesee ofii sammuudhaan nageenya hin dhabu ture. Hin dhaabbata ture. Maaliif dhaqee yoon ajjeese hin danda'u isaanis cimoodha isaanis dhaabbataniiru jedhee sodaachuurraa kan ka'e waaqa sodaachuu dhiisee deemee nama sodaarraa kan ka'e yakka hojjechuurraa of qusata ture namni sun. Dhugaadha. Abbaa murtii sammuun abbaa murtii cimaadha. Dheeffite jalaan baatu raftee jalaan baatu dheeffite jalaan baatu qaa'iliin hin yaadanna miti. Cubbuun koo baachuu kan hin dandeenye hundumtuu kan argina ajjeesa jedhe hin jiru namni bara sana Abeel malee. Abbaa faadha isaadha Abeeli kan jiru Abeel ajjeeseera garuu hin dheeffa yeroo hundumaa. Maaliif cubbuun? Ani dheeffaan jiraadha. Dheeffaan jiraadha. Sammuunsaa akkas ari'aa jiraatu kan itti dubbatedha. Kanaafuu hojii qaa'eel kan hojjetu ammallee dheeffaa baqachaa siqiqiidhaan kan jiraatu ta'a. Kanaafuu namni kun akka siqiqii akkanaatiin hin jiraanne tokkummaan keenya baay'ee barbaachisaadha ture. Itoo tokkummaa keenya cimsinee irra ta'e haala kanaan ofiis akka duune ofiis akka buqqaane nama nu ajjeesuuf nama nu buqqisu sanarrattis tokkoon seeraan hin gaafatama jedhee namni sun ni siqiqa. Lammata sammuun isaa siqiqsa. Nama ajjeesee nama buqqisee nageenya argachuu hin jiru. Kanaafuu itoo cimnee dhaabbanne irra ta'e wanta kana hundarraa of eegnaa isaa nama biraas ni eegna turre. Kanaafuu kana raawwachuu dhiisuu keenyaan kun nurra ga'ee jira. Waggaa dhufutti garuu bara haaraa kanatti garuu akka lammii Itoophiyaatti dhalli namaa hundi dhala namaati jennee amannee hananaaf barbaachisu obboleessa kootiifis ni barbaachisa. Akkuma ani nageenya barbaadu obboleessi koos nageenya barbaada. Akkuma ani dhiibbaan lafa kanarra jiraachuu barbaadu obboleessi koos jiraachuu barbaada jennee walii yaaduun baay'ee barbaachisa. Akka hordoftoota amantaa Ortodoksiitti immoo nama biraa miidhuudhaaf otoo hin taane
tokkummaa keenya eeggachuu fi miidhamarraa of eeguudhaaf cimsinee tokkoomnee wal hubannee wal to'annee wal ilaallee wal cina dhaabbachuun nu gubbaa jiraataa ergaa jiru dabarsuu barbaada. Daaqun Masgabuu guddaa galatoomii sagalee jireenya siyaa dhageessisu qabxiiwwan gurguddaa dhugumatti hubachuu nama danda'uuf jennee kaasni ragaa namas gaafa kaasnu bara haaraa kana keessatti nama haaraa ta'uun hojii nuti harkaa qabnu irratti harkuma keenya irra jira. Nama gaarii ta'uun anarraati haa jalqabuudha waan gaarii guddaa kaaste kanaaf bara darbees akka ittiin gaabbine gaatii akkuma reefu kaaste ganna darbeef mana ijaaran gabaa darbees hin dhaqanii garuu gabaa darbee waan nu jala ba'ee fi ganna darbee rakkoo bokkaadhaan nu qunname sana beekne ganni dhufuunsaan oolu gabaan dhufuunsaan ooluuti sanatti qophoofne rakkoo darbee sanarraati kanarratti akka deebineen argamne maal jedhama gufuuni gaafa achi deemtu si rukute gaafa as deebitus gufuun sun yoo si rukute gufuun sidha malee gufuu sana miti jedhama maaliif kan darbirraa barachuu yoo baatte kan jedhamu jira. Kanaaf qabxiiwwan gurguddaadha kanatti kaastee dhugumatti sagalee jireenyaa siyaa dhageessisu kan hojjechuu qabna. Gaabbiin keenyas xiqqeeffannaan keenyas otoo akkas goonee raanne kanan taanu egaa jenneeti bara kanatti akkas hin taanu jechuudha. Waa'ee hidha Abbayyaa samma xiqqidhaan haasofna namiti otoo akkas goonee raanne bara sana ijaarii naarne hamma kana taadhu turre kan jennu. Kanaaf tokkummaan keenya amma tokkummaan achirratti taasisne hojiin achirratti raawwatame sun tokkummaa kiristaanotaa keessatti tokkummaa lammii Itoophiyaa keessatti kan hojjetu ta'uu qaba jennee kan irraatii barannuudha guddaa si galateeffanna. Egaa kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota qophii tibbanaa keenya qophiin keenya tibbanaan barri haaraan nu wajjin maal fakkaata akka lammii Itoophiyaatti akka kiristaanummaatti maal hojjechuu qabna maalirraatii barannaa bara darbe keessatti kan dhiisne hammeenya dhiisne badii dhiisne wal hojjechuu wal buqqisu isa bara darbe sana dhiisne bara haaraa kanatti gaarii qabannee ceene barri haaraan harka keenya irra jira akkuma falaasa mareefu kaasne bolees keenya Daaqun Masgabuu Kaffiyaaluunis nutti ibse barri haaraan numadha nutu gaarii hojjete gaarii taasisa nutu hamaas hojjete hamaas taasisa. Kanaaf harka keenya irra kan jiru itti fayyadamnu gaarummaatti tokkummaatti jaalalatti nageenyatti fayyadamnu Waaqayyo wajjin araaramnu jedheera sagalee jireenya isaa dhageessu qophiin keenya tibbanaan isa kana kan qabatee ture guddaa isaan galateeffannaa egaatii qophiin keenya tibbanaan kan bara 2014 kanan saaqne jirra bara 2014 torbee tibbanaa dhufutti immoo kan biraa yaada gaggaarii qabannee kan itti dhageenyu akka taanu kan darbirraati yaa barannuun dhaamsa tibbanaa keenya har'aati boleessa keenya Daaqun Masgabuu Kaffaaluu fi hirmaatota guutummaa istiidiyoo hunduma isaanii isaan galateeffannaa hanga tibbanaa keenya torbanitti Waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u nagaatti.
ቅዱስ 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 እግዚአብሔር ጸባኦት አምላክነ